Hi guys, what's up? I came jirtan fayyaa keessanii isin jechaa jira. Mucaayoon tiyyateen taatee qobboleetiin tiyyataa jechuudha. Waa'ee gandummaa liivii waraabaa jirti Facebook irra jechuudha. Nama gandummaadhaan wal oofe jechuudha. Nama gandummaadhaan kijibee rakkinne maal gootu isinitti fakkaate duqeetii kana fuula isiitiin gamma godha. Nama waliin tuutii godha. Naannaqa. What's up guys? Salam alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kan jirtan ijoolleen Bale Kofti. Akam nagada ani gandummaa qofaadha kan fedhu. Lelise. Gandummaa qofaadha kan fedhu. Abonatti wacinaan yemmuu waa'ee liivii waraabuu jira bara. Maal haasofta mootu Oromoon tokko akka ta'e hin beektu tokkummaadha Oromoon kan hin beeknu gandummaa antummaa wal qoodu hin beeknu. Oromoon tokkodha Arsii, Baalee, Harar, Jimmaa, Wallaggaa sun jenna Oromoon tokkummaadha. Intalaan Oromoo miti, an Oromoo miti, ani gandummaadhaan jiraadha. Isiniif gali, ana ijoolleen Baalee baga jiraatanii nagaa keessanii isin jechaa jira. Mootu duwwama an Oromoodha. Gandummaan adda waliin qoonnu yeeti duwwama. Inni isaa kana mootu dhamaate jira. Hundi nuti jibu warroonni Arsiin hundi isaanii fuudhu waan Baaleen ta'an. Ina warra Baalee irraa dhaabbadhaa isin jechaa jechuudha. Tun mootu jedhufte tun Oromoodha itti dhamaatee jirti jedha. Nagodemi wallahi disana atuma gantuma egaan balada namni kijibu akkana godhan Hi, si fingalle harraa fi shi hedduu isaa dogongorteetti Oromoon tokkodha. Tokkummaan keenya tokkummaadha. Achiin booda mootoo gandummaan Oromoon tokkoo miti jettaani fake you. Namni gandummaadhaan antummaadhaan wal qoodu. Dammoo jechuudha Oromoon tokkodha malee Oromoon lamaa miti. Dammoo wal arrabsuun nurraa hin eegamu. Warri gandummaadhaan antuma wal qoodan asirra danas I don't care. Yaanni keenya walaadda Oromoon keenya walaadda wadiif galla gandummaa waliin qoonnu andummaa waliin qoonnu Oromoon tokkodha tokkummaa haa jabeessinu tokkummaan waliin haa jiraannu jaalalaan kabajaan biyya teenya haa bilisoomsinu malee antummaan gandummaa waliin qoonnu adaadha nama antummaaf gandummaa wal qoode isin mul'isa qoricha